Isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Kun TV Kanaan. TV'n Kanaan magaalaa guddittii Waashingteen DC waldaa Kanaan irraa kan isiniif darbudha. Yeroon koo ga'eera waan ta'eef sabni koo kanaa beekutti dubbadhu taa'ee hin boo'in. Ol jedhee adeemee gadi hin gugguufin naannoo kee ilaaltee hin badin jedhini. Inni si aanaa abiddi ka'e sassan deebi'uu jabaatu ammallee. Waaqayyo yommus Museedhaan maaliif gara kootti iyyitaa? Ka'ii gara fuula duraatti akka deemtuuf Israa'elootatti hime. Ati immoo ulee kee ol fuudhi. Harka kee galaanicha irratti diriirsi. Inni qabdu meeshaadha. Inni harka kee keessa jiru Musee meeshaadha. Meeshicha diriirsi isa si rakkise irratti. Galaanicha irratti diriirsi harka kee. Meeshicha ol fudhadhu. Yeroon koo ga'eera waan ta'eef sabni koo kanaa beekutti dubbadhu. Taa'ee hin boo'in. Taa'ee hin boo'initi. Ka'ee haa deemu. Inni adeemu haa fiigu. Inni fiigu immoo itti caalchisee fiigu. Akkas jedhani Maartin Luuter King. Inni gangalatu haa daa'imu, inni daa'imu immoo ka'ee haa deemu, inni haa deemu immoo haa fiigu. Inni fiigu immoo caalchisee itti haa fiigu. Garuu saamma adeemsisaa jirru kana keessatti namni tokkoyyuu hin taa'in jedhan. Musee sabni kun maaliif natti iyya? Ka'ee haa deemu, ka'ee haa tarkaanfatu jedhee Waaqayyo gizeenni Museetti dubbatu agarra. Hundumtuu yeroo qaba waan ta'eef. Yeroo Waaqayyootti dhimma ba'uun immoo ogummaadha. Akkas jedha macaafa lallabaa keessatti wanti hundumtuu yeroo qaba. Facaasuun yeroo qaba, haamuun yeroo qaba, boo'uun yeroo qaba, kolfuun yeroo qaba, dhaabuun yeroo qaba, buqqisuun yeroo qaba. Kanaaf waan yeroo qabu hundumaatti yeroon isaa dabarsinaan rakkisaadha waan ta'eef. Yeroo isaatti kaa wanti ta'u hundumtuu ta'uu qaba. Kanaaf yeroonni sabni Israa'el iddoo sana dhaabbatanii bo'anu hin turre. Yeroo sabni Israa'el achi dhaabbatanii wawwaatanu hin turre. Yeroo sabni Israa'el achi dhaabbatanii gargaarsa gaafatanu hin turre. Kanaaf Waaqayyo kallattiitti Museetti dubbata. Akkas jedhaan maaltu harka kee keessa jira? Isa qabdu sana ol kaasi. Garuu sin irraa waan an barbaadu qaba waan jedhu fakkaata. Innis maal gara fuulduraatti adeema. Diinni yeroo hundumaa akka nu dhaabbannu, akka nu gara booddeetti deebinu barbaada. Akka nu negosheeti goonu, akka nu olii gallee duukaa jiraannu barbaada. Waaqayyo immoo anaaf isinirraa kan inni barbaadu addaan ba'umsa. Addaan baanee Waaqayyoof addaan baanee Waaqayyoof qulqulluufne Waaqayyo sanni nurraa barbaadu duukaa buunee akka jiraannu barbaada waan ta'eef. Waaqayyo kan yaadanni anaaf isiniif qabu Waaqayyoof addaan baanee jiraachuu. Kakuu haaraa keessatti anaaf isiniin Waaqayyo waa nu barsiisa. Gooftaan keenya lubni kakuu haaraa Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa nu barsiisa. Inni qaraanioo irratti anaaf isiniin bilisa baase. Inni Waaqayyo wajjin nu araarse. Inni ijoollee Waaqayyoo akka taanuuf aboo guutuu kan nuuf kenne Waaqni keenya leenci Yihudaa waan guddaa nu barsiisa. Barsiisaan keenya. Kanaaf Museen keenya inni kakuu haaraa akkas jedha. Bishaanicharra adeemaatti dhufe. Rakkina jiru hundumtuu amma inni irraa ka'utti hamma lafichi gogutti eege miti. Inni kakuu haaraa leenci Yihudaa akkas godhe bishaanicharra adeemaatti dhufe. Adeemsa kakuu haaraa, adeemsa haaraa, adeemsa anaaf isiniif kenname, adeemsa Waaqayyo haala jiru irratti akka nu adeemnu, haala jiru, sodaa jiru hundumaa dhiisne, gungummii jiru hundumaa dhiisne irra deemuu akka dandeenyuuf Gooftaa Yesuus Kiristoos mataan isaa deemee nu agarsiise. Qilleensichi ture irra adeemaa dhufe. Dubbiin sagalee Waaqayyo akka inni dubbatu Phexros yoo si ta'e nan dhufaa na waame jedhe. Kottu jedhe inni sirra deemutti ka'e. Gaafa qilleensicha jabaa sana argu garuu hin liqimsamutti ka'e. Gooftaanis harka isaa hiixatee isa qabe innis isatti iyyate. Lafatti iyyannu beekuun barbaachisaadha gisee adeemu. Innis gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ta'uu qaba. Inni itti iyyannu United Nationiin keenya gooftaa Yesuus Kiristoos. Inni hundumaa gararraa jiru Waaqayyo isa nu uumeedha. Phexros isatti iyye. Innis harka qabee hambiseenedha. Waaqa harka nu qabu qabna. Waaqa nu bukkee dhaabbatu qabna. Waaqa nu wajjin jiru qabna waan taaneef. Waaqayyo yeroo hundumaa nu oolchuuf harki isaa jabaadha waan ta'eef. Sanuu rakkisu, sanuu kuru, sa yaaddoo nutti ta'u, saasiif achi nu raasu keessatti gaafa tarkaanfannu yeroo hundumaa lafatti hiyyinu beekuun barbaachisa. Phexros gooftaa Iyesuus Kiristoositti iyye. Hiriyoota isaatti iyye miti. Jarri baay'ina qabu turan, warri bidiruu keessa turan, shaakala qabu turan, bishaan irratti jireenyi isaanii darbe waan ta'eef. Inni garuu kan inni itti iyye lafatti iyyamu beeka ture. Innis gooftaa Yesuus Kiristoositti iyye. Harki Waaqayyo yeroo hundumaa diriiree nuuf jira waan ta'eef, yeroo hundumaa nu wajjin jira waan ta'eef, nu qulqullummaadhaan haa deemnu malee, nu Waaqayyoon haa amanannu malee, nu sharrii karaa keenyatti hin qabatin malee, nu kan namaa hin qabatin barbaadin malee, nu kan namaa hin hawwin malee, nu hin ajjeesin malee, nu hin qalin malee, nu Waaqayyo yaadu gararraa hin deemin malee, harki Waaqayyo yeroo hundumaa nu wajjin. Inni Musee kaase, inni saba isaa ceesise, inni asitti immoo Phexrosin harka qabe, inni bidiruttiin akka isheen hin cabne godhe, inni galaanicha irra tarkaanfachaa dhufe, inni rakkina keenya hundumaa irratti, gaaffii keenya hundumaa irratti tarkaanfachaa gara keenya dhufu gooftaa Yesuus Kiristoos teessoo isaa irra jira waan ta'eef, inni jiraataadha waan ta'eef, inni hundumaa gararraadha waan ta'eef. Yaa saba koo, obboleettii koo, obboleessa koo, maalittuu hin dhiphate. Waaqayyo kan dadhabamu hin jiru. Garuu saamma deemsisaa jirru kana keessatti namni tokkoyyuu hin taa'in jedhan. Inni harka kee keessa jiru Musee meeshaadha. Meeshicha diriirsisa si rakkise irratti, galaanicha irratti diriirsi harka kee. Meeshicha ol fudhadhu. Yeroon koo ga'eera waan ta'eef sabni koo kanaa beekutti dubbadhu. Taa'ee boo'in. Ol jedhee adeemee gadiin gugguufin naannoo kee laaltee hin badin jedhini. Inni si aanaa abitti ka'e sassan deebi'uu jabaatu ammallee. Jabaatu ammallee, jabaatu ammallee, jabaatu ammallee, jabaatu ammallee. Jabaata malee, jabaata malee, jabaata malee, jabaata malee. Galata farfata abidda gidduu abjuun lola. Abbootii keef galee dhagaadhu naannoo kee buufataa tasaati laatu. Jabaadhu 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 jabaadhu. Wayyaa gaddaa uffattee hin boo'in abdii kutaattee. Jabaadhu nyaadhu fagoodha karaatti deemtu.